Harka kamutan daawwattoota kabajamtoota keenyaatiif raadiyoo sagantaa afaan Oromoo irraa tamsaasa kallattiitiin oduu yeroo kana isin biraan kan ga'antiin himamati. Paartileen siyaasaa bulchiinsa mootummaa naannoo Harargee keessatti dorgoman filannoolee qilaa torbaffaa irratti dorgomuuf qophii ta'uu himan. Filannoon kun nagaa dimokiraataa fi haqa qabeessa akka ta'u gumaachuuf qophii ta'uudhaas ibsanii jiran. Gabaasni kan Fiqaaduu Balaayii Abdii Usmaan immoo bal'ina isaa akka nutti dhiyeessa. Akka sagantaa boordii filannoo biyyaalessa Itoophiyaa baasan filannoo waliigalaa torbaffaan caamsaa 24 bara 2018 kan gaggeeffamudha. Filannoon kunis akkaataa sagantaa qabameen gaggeessuudhaafis qophiin taasifamaatti jira. Kanaafis paartileen siyaasaa filannoo waliigalaa bara kanaa naannoo Harariitti irratti hirmaachuudhaafis qophaa'aa jiran keessaas kan ejensi sabquunnamtii naannoo Hararii waliinis turtii taasisan akka ibsanitti filannoo kana keessatti dorgomuudhaafis qophii ta'uu isaanii dubbatan. Filannoon kunis yeroo lammiileen hirmaannaa dimokiraataa isaaniitti ibsanii fi aangoo isaanii ittiin mul'ifatan ta'uu ibsuudhaan paartileen hundinuu filannoo nagaa haqa qabeessaa fi dimokiraataa akka ta'uuf hojjechaa kan jiran ta'uudhaas ibsaniitti jiran. Filannoo kana keessatti olaantummaa yaadaaf dorgomuu qophiidha. Filannoo hirmaannaa dimokiraataati lammiilee ittiin agarsiisanidha. በጣም የተቆራኙ ጉዳዮች ናቸውና ምርጫ በሰላም እና በዲሞክራሲያዊ መንገድ Filannoo dimokiraataa nagaa fi haala haqa qabeessa ta'een gaggeeffama. በተለይ ምርጫና ዲሞክራሲ የአንድ ሳንቲም Filannoo fi dimokiraasiin saantima tokko gama lamaaniiti. Filannoon adeemsa biyyaa fi kabaja lammii kan calaqqisiisu waan ta'eef hundinuu hirmaachuu qabu. ትልቁ ቱል ነው ማለት ነው. Adeemsa filannoo keessatti mallattoolee filannoo isaanii boordii beeksisu kaadhimamaa galmeessuudhaa fi hojiiwwan qophii biroo akkaataa hojimaata seeraatii fi dimokiraasiitiinis raawwachuudhaaf qophii ta'uu isaaniitti ibsaniitti jiran. Filannoon kunis bilisa nagaa dimokiraataadhaa fi haqa qabeessa akka ta'uufis paartileen isaanii gumaacha gochuudhaafis qophii ta'uu isaaniitti mirkaneessaniitti jiran. ፓርቲያችን ሁልጊዜ ተሳታፊ መሆን ብቻ ሳይሆን በተቻለ መጠን Paartiin keenya hanga danda'ametti injifataa filannoo dhufutee akka ba'uuf qophaa'aa jirra. Boordiin filannoo galmee kaadhimamaatii fi hojiiwwan biroo toora intarneetii irratti raawwachuudhaafis qophii ta'uu isaanii ba'aa paartiilee salphisuudhaan adeemsa saffisaatii fi iftoomina qabuufis boqonnaa haaraa akka bonus akeekkachiisaniitti jiran. Haalli siyaasaa babal'achaa dhufuun paartiileen hundinuu akka dorgoman carraa kan uumu ta'uu ibsuudhaanis carraa gaarii kanatti fayyadamuudhaan filannoo waliigalaa torbaffaa irratti sagalee uummataa argachuudhaafis hojjechaa jiraachuu isaanii ibsaniitti jiran. እንደገና ደግሞ አባላትን ምልመላ Boordiin filannoo galmee kaadhimamaa fi hojiiwwan biiroo toora intarneetii irratti gaggeessuuf qophii ta'uu isaa filannoon adeemsa saffisaa fi iftoomina qabu akka ta'u ni taasisa. Filannoo kana irrattis yaada fooyya'aa ta'eenis dorgomuudhaaf qophaa'aa akka jiran ibsuudhaanis hanga ammaatti adeemsa keessa kaadhimamaa dhaabichi dhiyeesseefis leenjiin ijaarsa dandeettii akka kennames ibsaniitti jiran. መጀመሪያ እመርጣለሁ የሚል ውስጡ መኖር አለበት because አገሩ ነው. Kaadhimamaa dhaabbatichaa hanga ammaatti kaadhimameef leenjiin ijaarsa dandeettii kennameera. የራስን የመምረጥ መብት በአግባቡ ተጠቅሞ Namni kamiyyuu mirga filachuu isaa sirnaan fayyadamuudhaan filannoo biyyoolessaa kana irratti dammaqinaan hirmaachuu qabu. ሂደት አይ ቲንክ በአግባቡ የሚያስብበት ጊዜ እንደሚኖር ነው. Filannoo biyyaalessaa itti aanu milkeessuudhaafis namni hundinuu itti gaafatamummaa biyyaalessa isaatiif baachuu akka qabu dhaamsa isaanii dabarsaniitti jiran. Hooggantuun biiroo dhimma dubartoota daa'immanii fi dargaggoota naannoo Harargee Aadde Ramzii Abdulwahaab akka jedhanitti nageenya itti fayyadama intarneetii daa'immanii mirkaneessuuf tattaaffiin waloo taasifamuu qaba jedhan. Bulchiinsa naannoo Harareetti mata duree guyyaa nageenya intarneetii idil addunyaa intarneetiin nageenyaa fi sammuu namtolchee guddina sammuu daa'immanii xixiqqaa jiruun guraandhala 4 hanga 7tti sagantaa dulaan akka gaggeeffamu biirichi beeksisee jira. Muhammad Abdullah. Naannoo Hararii mata duree maarsariitii nageenyi isaa eegamee fi sammuu namtolchee guddina sammuu daa'immaniif jedhuun fulbaana 4 hanga fulbaana 7tti sagantaa duulaa kan qopheessu ta'uu ifoomse. Hooggantuun biiroo dubartoota daa'immanii fi dargaggoota naannoo Hararii Aadde Ramzii Abdulwahaab ibsa waa'ee sagantichaa irratti laataniin nageenya daa'immanii intarneetii fayyadamanii mirkaneessuuf waliin hojjechuun barbaachisaa ta'uu ibsanii jiru. Dandeettiin ogeessota ogummaa daa'immanii dhaabbilee poolisii fi ogeeyyii haqaa cimee hojimaannii imaammataa fi seeraa cimuu akka qabu haleellaan
daa'imman intarneetii fayyadaman irratti raawwatamu kamiyyuu furmaata argachuu akka qabus ibsitee jirti. Qaamolee haqaa waliin qindoominaan hojjechuun eeruutti fayyadamuun haleellaa daa'imman irratti raawwatamu ittisuu fi deebii kennuudhaan qaqqabummaa tajaajilaa guddisuun barbaachisaa ta'us ibsitee jirti. Saffisaan guddachuun intarneetii fi saffisaan babal'achuun bilbiloota ismaartii itti fayyadamu intarneetii daa'imman xixiqqoo irratti amala adda ta'ee fi balaa uumaa jira jedhan. Daa'imman of eeggannoo nageenya yookaan deeggarsa malee intarneetii fayyadamuu fi qabiyyee hin malle yookaan suuraa ofii isaanii miidiyaa hawaasaa irratti qooduun gowwoomsaa fi haleellaa biroof isaan saaxiluu danda'as jedhanii jiru. Aadde Ramziyaan itti dabaluudhaan itti fayyadama isaa irratti dandeettii daa'imman guddisuu fi barsiisuu akkasumas hubannoo maatii guddistootaa fi kunuunsitootaaf hojjechuu akkasumas sirna itti fayyadama daa'imman haala sirrii ta'een to'achuuf gargaaruu diriirsuu irratti xiyyeeffannoon kennamuu akka qabus ibsanii jiru. Guyyaan itti fayyadama intarneetii addunyaa biyya keenyatti yeroo 23ffaaf naannichatti yeroo 2ffaaf mata duree maasaritii nageenyi isaa eegamee fi sammuu namtolchee guddina sammuu daa'immaniif jedhuun guyyaa boruu irraa eegalee ni kabajama. Bulchiinsa mootummaa naannoo irratti daldaltoota gatii seeraan alaa dabalaa turan irratti daldaltoota 69 irratti tarkaanfiin seeraa fudhatamuu isaa ejensiin misooma daldala naannichaa beeksise. Hoogganaan ejensicha Obbo Shariif Muummee akka jaanitti naannichatti daldaltoota oomisha dho'isanii fi gatii seeraan alaa dabalan irratti hojiin hordoffii fi to'annoo cimaan hojjetamaa jira jedhan. Hojii hordoffii fi to'annoo tibbana gaggeeffameen daldaltoota 69 bobaa fi makaroonii irratti seera malee gatii dabalan irratti tarkaanfiin fudhatamuu ibsaniiru. Dhiyeessii dabaluudhaan gatii gabaa tasgabbeessuuf xiyyeeffannaa kennamaa jiraachuu kan himan itti gaafatamaan kun to'annoon dhaabbilee daldalaa irratti jalqabame cimee itti fufaas jedhan. Hoogganaan biiroo misooma enterpiraayizii fi industirii naannichaa Obbo Ismaa'il Yusuf wirtuuwwan gabaa adda addaa magaalaa Harar daawwachuun taajjabbii akka taasisan odeeffannoon tajaajila kominikeeshinii mootummaa naannichaa irraa argame ni mul'isa. Manneen aadaa Hararii fi Oromoo naannicha keessatti argaman duudhaawwan durii akkaataa jireenya uummataa calaqqisuu qofa osoo hin taane walitti dhufeenya uummattoota jidduu jiru kan cimsan ta'uun ibsameera. Akka fakkeenyatti manni aadaa Oromoo fi manni aadaa Hararii kanneen akkaataa sirna gadaatiin ijaaraman fi jiddugala aadaa mareessatti kan argaman hoggaa ta'u aadaan fi duudhaan saboota lamaanii agarsiisaa jiraas jedhamee jira. Gabaasni kana Yaabsiraa Saggalii Hamzaa Isuuf. Uummanni Oromoo fi Hararii jaarraa hedduuf waliin jiraachaa kan turee fi seenaa fi duudhaa waloo kan qabudha. Kana agarsiisuuf manni aadaa Oromoo fi manni aadaa Hararii ijaaramee giddugala aadaa Hararii Hammareessatti argamu keessatti duudhaa uummata lamaanii kan agarsiisu ta'uun ibsameetii jira. Manni aadaa Oromoo giddugalicha keessatti hojjetame aadaa uummata Oromoo naannawichaa afran qalloo humbannaa keessatti sirna gadaa bu'uureffachuudhaan kan ijaarame ta'uu itti aanaan hoogganaa biiroo aadaa hambaa fi turizimii naannoo Hararii Obbo Naasir Ahmad ibsanii jiru. Haaluma wal fakkaatuun manni aadaa Hararii giddugalicha keessatti argamus odeeffannoo fi meeshaawwan aadaa ergaawwan garaagaraa dabarsan kan of keessatti hammate ta'uu ibsaniiti jiru. Manneen aadaa giddugalicha keessatti argaman kun tajaajila garaagaraa kenna kan jiran ta'uu kan ibsan itti aanaan hoogganaa kun naannoo baha Itoophiyaatti Harar hawwata turizimii ijoo taasisuudhaaf sochii taasifamu keessattis bu'aa guddaa gumaachaa kan jiran ta'uu ibsaniiti jiru. Harar kan ittiin beekamtu sonaawwan wal danda'uu fi jaalala giddugalicha kana keessatti kan calaqqisee mul'atu ta'uu ibsaniiti jiru. Uummanni obbolaa ta'an kun tokkummaa isaanii daran cimsuu keessatti hojiileen akkanaa kun cimaniitti fufuu akka qabanis eeraniiti jiru. Sababii sablammoonni fi uummatoonni naannicha keessa jiraatan hundinuu seeneffama waloo cimsuudhaan akkuma kanaan dura waliin jireenya isaanii cimsachuu akka qabanis ergaa isaanii dabarsan. Hojiileen giddugalicha keessatti hojjetaman kun aadaa fi seenaa dhaloota itti aanuuf beeksisuu keessattis gaheen isaan gumaachan guddaa ta'uu ibsaniiti jiru. Hawaasni naannichaa hundinuu seeneffama waloo cimsuudhaan walooma isaanii kana hawwata turizimii taasisuudhaan galii naannichaattis cimsuu keessatti xiyyeeffannoo itti kennamee kan hojjetamu ta'us ibsaniiti jiru. Odumarden biyya keessaatiin bulchaan baankii biyyaalessaa Itoophiyaa Dr. Iyyoob Takkaaleen biyyoonni Afrikaa rakkoolee mudatan dandamachuu fi saaxilamummaa hir'isuuf bu'uura dhiyeessii faayinaansii tufiinsa qabu akka uumamu gaafataniiru. Oduu biyyaalessaa birootiin ministeeronni haajaa alaa Afrikaa walgahii boordii hojii raawwachiiftuu gamtaa Afrikaa 38ffaa fi hooggantoota 39ffaa irratti hirmaachuuf Finfinnee galan. Gabaasa maddeen biyyaalessaa garaagaraa irraa walitti qindaa'e Faamsaa Isuuf.
Bulchaan baankii biyyoolessaa Itoophiyaa Dr. Iyyoob Takkaaliny biyyoonni Afrikaa rakkoolee mudatan dandamachuu fi saaxilamummaa hir'isuuf buusaa faayinaansii itti fufinsa qabu akka uummatan gaafataniiti jiru. Bulchaan baankii biyyoolessaa Itoophiyaa Dr. Iyyoob Takkaaliny konferansii addunyaa dinagdee guddachaa jiru irratti haasawaa taasisaniin deeggarsi maallaqaa biyyoonni Afrikaa karaa Global Finance Safety Net argatan kan daangeffame waan ta'eef biyyoonni kuufama ofii isaanii fi deeggarsa IMF qofa irratti akka hirkatan taasiseeti jireechuun ibsanii jiru. Dr. Iyyoob Takkaaliny deeggarsi biyya alaa gadi bu'aa akka jiru eeruudhaan biyyoonni Afrikaa caasaa faayinaansii naannoo mataa isaanii uumuu fi sirna faayinaansii addunyaa waliin wal qunnamsiisuudhaan saaxilamummaa isaanii hir'isuuf waliin hojjechuu akka qaban cimsanii dubbataniiti jiru. Gama biraatiin bulchaan baankichaa sirna kootaa IMF haaraa fooyya'eef haala qabatamaa addunyaa yeroo ammaa ilaalcha keessa galchuun deeggarsa akka qabaatan ibsaniiti jiru. IMF cimina dinagdee Itoophiyaa fi haaromsa caasaa itti fufee jiru tilmaama keessa galchuun kootaa faayinaansii akka dabalu gaafachuu isaanii odeeffannoon ministeera maallaqaa irraa argame ni mul'isa. Ministeeronni dhimma alaa Afrikaa walga'ii boordii hojii raawwachiiftuu gamtaa Afrikaa 48ffaa fi yaa'ii hooggantoota biyyoota Afrikaa 39ffaa irratti hirmaachuuf gara Finfinneetti galaa jiru. Ministeeronni dhimma alaa Finfinnee galan keessaa ministeera dhimma alaa Soomaaliyaa Abduu Salaam Abdii Ali, ministeera dhimma alaa Riippaabilika Dimokiraatawaa Saharaawii Arab Mohammad Yeslaam fi ministeera dhimma alaa Seeraaliyoon Musaa Timooti har'a Finfinnee galaniiti jiru. Ministeeronni kunneen buufata xiyyaara idil addunyaa Boolee wayita ga'anitti qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa olaanuun simannaa taasisaniifiiti jiru. Haaluma wal fakkaatuun ministeeronni dhimma alaa Naayijeeriyaa, Maalaawii, Burundii fi Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo kaleessa galgala Finfinnee galaniiti jiru. Daandiin qilleensa Itoophiyaa baatiiwwan ja'an darbanitti galii doolaara biliyoona 4.4 argachuu beeksise. Hojii raawwachiisaa olaanaan daandii qilleensa Itoophiyaa Masfin Xaasaw raawwii baatiiwwan ja'an darbanii ilaalchisee ibsa kennaniin dhaabbatichi hojiilee guddina irratti xiyyeeffatan hojjechaa jiraachuu ibsan. Walakkaa waggaatti bakka ga'umsa idil addunyaa 3 dabaluuf karoorfatee hojjechaa turu eeruun kanaanis gara Poortoo, Hoonayii fi Abudaabiitti balallii haaraa eegaluu dubbatan. Amma bakkeewwan ga'umsa idil addunyaa 145 qabaachuu eeranii jiru. Biyya keessatti magaalota 23tti tajaajila balallii kennaa jiraachuus dubbatan. Baatiiwwan ja'an darban keessatti maamiltoota miliyoona 10.4 imalchiisuu kan himan obbo Masfin Xaasaw gammadamee tajaajila fe'umsaatiin meeshaalee toonii 400 fi 50 takka imalchiisuu ibsanii jiru. Waliigalaan tajaajila kennaa tureen galii doolaara biliyoona 4.4 argachuu ibsaniiti jiru. Instituutii Meteoroloojii Itoophiyaa waqtii arfaasaa dhufuuf ho'ii yeroo idilee caalaa ol ka'aa ta'uuf kan malu ta'uu ibseetii jira. Kunis sababa dhufiinsa bishaanii olaanaa taheen qabeenya bishaanii irratti dhiibbaa uumuu akka danda'u beeksiseetii jira. Daayireektara olaanaan instituutichaa obbo Faxxana Tashomaa akka ibsanitti jijjiirama yeroo itti aanu dhufu ilaalchisee ibsa kennaniin faca'insi roobaa baatii bitootessaa fi eebila keessa dabaluudhaan naannolee yeroo kana keessatti fayyadamoo ta'an irra caalaa kan uwwisu ta'uu ibsanii jiru. Haa ta'u malee ho'ii dabaluu waliin wal qabatee hurkaan bishaanii olaanaa qabeenya bishaanii irratti dhiibbaa uumuu waan danda'uuf qonnaan bultoonnii fi tiksitee bultoonni rooba mala addaatiin walitti kufachuun guyyaa gogiinsaaf akka itti fayyadaman hubachiisaniiti jiru. Daayireektarri olaanaan kun hawaasni of eeggannoo barbaachisaa taasisuu fi odeeffannoo meteoroloojii giddugalicharraa ba'u guyyaa guyyaan hordofuu akka qaban yaadachiisaniiti jiru. Haalli qilleensaa yeroo itti aanu qophii midhaanii fi nyaata beeyladaaf gaarii ta'us hurkaan bishaanii fi ho'ii dabaluudhaan wal qabate dabaluu waan maluuf qophiin barbaachisu taasifamuu akka qabu hubachiisaniiti jiru. Odobiyalatin waltajjiin BRICS cunqursaa qaamolee humna qaban murtaan irratti raawwatamuun furaa jira. Manni maree ministeerota BRICS gamtaan kun akkuma jabaachaa deemuun humna dabalataa akka uumuus amantaa qaban ibsaniiru. Gabaasni kan BBC'tti adda maamure.
Sababni guddaan babal'ina BRICS sirna idil addunyaa to'annoo warra dhihaa jalatti kufeedha jedhan miseensonni mana marii BRICS. Sirni idil addunyaa yeroo ammaa haala rakkisaa keessa jiru jedhe pirezidaantiin mana marichaa obbo Taamiraat Tasfaayee. Sputnik Afrikaa waliin haasawa taasisaniin akkaataan Ameerikaan pirezidaantii Venezuelaa Nicolas Maduro aangoo irraa kaasuudhaan birmadummaa biyya tokkoo gadi buusuudhaan sirna idil addunyaa balaa keessa akka jiru mallattoo ta'uun hubachiisanii jiru. Dhaabbileen idil addunyaa kan akka baankii addunyaatii fi dhaabbata mootummoota gamtoomanii biyyoota hunda tajaajiluu qaban to'annoo warra dhihaa jalatti galaniiru. Addunyaan immoo filannoo biraa argattee jirti. BRICS furmaata fooyya'aa akka isaaniif ta'u barbaade. Gareen biyyoota 10 qabu kun dhaabbata mootummoota gidduutti tattaaffiin isheen doolaara jalaa bahuuf gootu biyyoota guddachaa jiraniif boqonnaa guddaa kan kennu ta'a jechuun dabalanii addeessaniiru. Biyyoonni bittaa fi gurgurtaa barbaadan garuu sababa hanqina doolaaraatiin bitachuu dadhaban maallaqa ofiitiin bitachuu akka danda'aniif carraa guddaa ni uuma. Dhugaadha BRICS yeroo tokkotti doolaara bakka buusuu dhabuu danda'a. Haa ta'u malee maallaqni baay'achaa waan dhufeef biyyoonni maallaqa ofii isaanii baay'isuu fi jijjiiruu waan danda'aniif hirkattummaa doolaaraa irratti qaban suuta suutaan akka hir'atu amantaa qaban ibsanii jiru. Xayyaarri Kaanaadaa sababa hanqina boba'aa mudateen balallii gara Kuubaatti taasifamu addaan kuteera. Daandiin xayyaaraa kun imaltoota balalliin isaanii haqa beeyumtaaf kafaltiin isaanii guutumatti akka deebifamuu fi hanga caamsa takka bara 2026tti haala jirutti dhiyeenyaan akka hordofamu ibseera. Gabaasni kan BBC'ti Abdii Usmaan. Xiyyaarri balalii daandii qilleensa Kaanaadaa hanqina boba'aa hamaa mudateenis balalii gara Kuubaatti taasifamu hunda akka addaan kutee beeksisee jira. Daandiin xiyyaaraa kunis murtee kana kan beeksise guraandhala 9 bara 2026 akka lakkoofsa Awurooppaatti buufata xiyyaaraa Kuubaa irratti boba'aan haala nageenya qabuunis akka hin argamne ibsi naatoom erga ba'een boodatti. Murteen daandii xiyyaaraa kunis daawwattoonni Kaanaadaa yeroo ammaa tana Kuubaa keessa jiran gara 3,000 ta'anis kan miidhe yoo ta'u xiyyaara duwwaa gara Kuubaa erguudhaanis gara biyyaatti akka deebisu ibsee jira. Buufanni xiyyaaraa Kuubaadhaa boba'aa guutuu waan hin dandeenyeefis xiyyaaronni kanneen boba'aa gahaa qabataniiti balali'uu yookaan ammoo deebi'uu isaanii irratti biyyoota biroo keessattis dhaabbii teeknikaa gochuu akka qabanis ibsamee jira. Hanqinoota boba'aa Kuubaa keessatti mudate buufata xiyyaaraa idil addunyaa gurguddoo biyyattii 9 kan miidhu yoo ta'u hanga bitootessa 11 bara 2026tti akka turu ibsamee jira. Daandiin qilleensa Kaanaadaa maleedaas daandiiwwan qilleensaa WestJet fi Transat uggura wal fakkaataa labsanii jiran. Mootummaan Kuubaa hanqina boba'aa kanaafis sababa ta'uun qoqqobbii diinagdee Ameerikaatii fi qamadii biyya alaatii galfamu irrattis gatiin dabaluu ibsuun isaatis kan yaadatamudha. Daandiin xiyyaaraa kunis imaltoota balaliin isaanii hagame hundaafis guutumatti akka deebisuu fi haalli kunis hanga guraandhala tokko bara 2026tti itti dhiyeenyaanis kan hordofamu ta'uu ibsamee jira jechuudhaanis Aljaziiraatu gabaase. Egaan daawwattoota kabajamtoota keenya oduun galgala kanatti barreessa sagantaa afaan Oromoo televizyiinii hiriirraa walitti qindeeffannee simbiraan keenya kana fakkaata waan daawwattaniif galanni keenya guddaadha. Sagantaaleen keenya kanneen birootti oofanii turtii gaarii.